yoom ta'innaa. Guyyaan maraatummaa keenya irraa fayyinu wala baaruu dhiifnee guyyaan itti wal gorsinu. Dhibeen keenya yoomnu dhiisaa maaltu immoo nutti fursiisaa. Oolman duumessa jalaa nama dhibaa nama raaja kansaa nama ajaa'ibaa. Gariin quufeet bashaadaa inni kaan dhukkubsatee siree irraa aadaa. Inni kun jiruu dhabee halkaniif guyyaa yaadaa. Kun ammoo lafti jibbisiisee maarsirra jiraachuu barbaada. Dhugumatti ajaa'ibaa kan jireenyaa kuni adda. Tokko gammadee oolaa isa kaaniif immoo gadda. Tokko hojjetee nyaataa tokko hojjetee jiraataa dafqa isaaniis jiraata. Inni kun joormaa malee dafqa namaa nyaata. Kun karaan harkaa badee daandirra ijaajjaa. Tokko kompaasii malee jireenya isaa qajeelchaa. Gariin abdii kutee marmaratee ciisaa. Kun ammoo mul'ata qabaa halkanii guyyaa karoorsaa. Mul'ata isaa galmaan ga'uuf akka kochoo barrisa. Bakka yaade qaqqabuuf akka arfaasaas bubbisa. Nama dhibaa kan jireenyaa hedduu nama ajaa'ibaa. Oolman irraa lafaa kun hedduun isaa kijibaa. Sobummaan ololaa dhugaa maaltu nutti himaa. Waan jirru nutti fakkaatee duuti fuudhee nuun dhidhimaa. Fakkeessummaa nafeetoo dhugaa of waliif dhimmaa. Diina nu miidhuuf deemu hundumtuu waliif birmaa. Faashinni jibbaa darbee kan jaalala faarsinu. Wal arrabsuu dhiifnetoo kan walii keenya eebbisnu. Of jaalachuu keenyadha kana hunda kan dhalee. Jaalalli fagaatetu jibbi laphee nu dhaalee. Mee nuuf dhiisi maaloo laphee keenya nuuf deebisi. Akka nu barsiisuuf Phaawulos nuuf kaasi. Yoom ta'inna laata guyyaan jaalalli yaadatamu. Jibbi xireeffamee gadhummaan isaa seeneffamu. Sammuun keenya qulqullaa'ee biyya jaalalaa ta'ee. Namoota waliin nyaatu maaddii dhugaarra taa'ee. Kadhannaa kooti kun tokkummaa bulaa arguun yeroo naa gabaabbatu faashinni jibbaa darbuun. Kadhannaa kooti kun tokkummaa bulaa arguun yeroo naa gabaabbatu faashinni sobaa darbuun. Galanni Waaqayyoof yaa ta'u.